Amri maana waja sittiin himaati. Cufti ilma namaa wahuma niyyate san harkataa jaabar hadiisa keessatti. Qaala ni jeen jedha. والعصر إن الإنسان لفي خسر. عصري guyyaa irraa kanatti isinii kakadhe jedha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. An sheekalleen ture saniifuu akka feete tatte garuu nama arrabsin. Farshoon tun haraam hin taane. Durii tokkootu dhugee jaan gaafa asaabota haadhuma isaa wajjin haa ta'u ciise jaan, sababa sanitti quraana keessatti haraam taate. Farshoon haraam saniif taate. Friendly an nama sodaa namaa qabuu miti. Waboo zoonii kijibaa tana dhiisiitii tanaaf hin ja'a, rakkoon tokkolleen hin jiru. Dhaamsa kana naaf gahaanii hadiisa illee niin himan. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم نجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Gaafa gartee warri Abrahaa fan Makkaa diiguudhaaf kaan sittiin himata diran. Nama wahii tokkoon dhagee Dubaan. Nama wahii tokkoon dhagee osumaan Feesbuuka gubbaa deemuti viidiyoo kan san duba gartee ijjirra na buute. Farshoon dur duba gartee haraam hin turre. Sababa farshoon haraam itti taate sa'aaticha tokko farshoo dhugee haadha isaatii hojii rabee jedhe. Abbichi akkas jee sirriitti beeka duba. Waan beekumsa irraa hin qabne inuman dubbatina. Haadaa diin kun amanti siyaasaan taane. Sahaabticha tokkotu farshoo dhugee, sababa inni farshoo dhugee haadha isaatii wajji rafe. Laal, jecha hamaa duba. Wallahi jechi kun yoo itti yaadameetuma ja'ame amantii keessaa illee nama baasa duba garte. Sahabaan ergamaa Rabbii tokko waan akkanaan hojjenne boleen qulqullu waan akkanaatirraa duba sahabaan ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Sahaabticha tokko farshoo dhugee haadha isaatii wajji rafe, haadha isa dhaltee wajjiin rafee, sababaa sanitti farshoon haraam taate. Kuni amma waan takka osoo beekumsa irraa hin qabne dubbachuu, waan takka osoo dandeettii irraa hin qabne dubbachuudha duba. Bakka kanatti an dirqama narratti ta'a, farshoon maali, seenaan isii eessarraa jalqabdee akkamitti haaraan taatee waan ja'u namaaf ifa baasuun dirqama duba garte. Farshoon akkaataa itti jalqabdee qabdi, akkaataa itti haraam taates qabdi. Dur zamana jaahilummaa farshoo dhuguu ture Arabni, dhuguu ture duba. Dhuguu ture Arabni farshoo. Erga Rasuulli Rabbii itti ergamee dhufe alayhi salaatu wassalaam aayanni gabbuute duba. Aayanni dura suuraa Baqaraa keessatti buute. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. آيني بوي خنام يا محمد عليه الصلاة والسلام farshoo fi qumaara taphachuurraa si gaafatanii. Maal jee Rabbiin? قل فيهما إثم كبير. Farshoo dhuguu keessatti, qumaara taphachuu keessatti dilii guddootu jira. Si galtee? Akkasumatti faayidaalleen ni jirti je. وإثمهما أكبر من نفعهما. Dilii isiitiitu faayidaa isii, bu'aa isiitirra guddoodhaa jee Rabbiin. Amma haraamii jee addan baasne tu. Umar ibn al-Khattab gaafa aayanii tun buute, yaa Rabbi, sirrumatti adda nu baasii jee Rabbi isaa kadhachuu ture tu. Yaa Rabbi, sirrumatti waan kana mee adda nu baasii. Kun ammaa inni haraamii jenne, farshoo dhuguun dilii qabdii numa jee Rabbiin. Irraa dhaabbadhaa waan jedhu duba gartee guutuu guututti ajajan dabarsine amma Rabbiin asitti qabi takka. Lammeessaa, sahaabaan farshoo duba gartee gariin isaanii dhuganii gizee salaatan, nuti kun haraamin addan baaneef, gizee salaatan. Qur'aana Rabbii kana keessatti duba gartee waan hin taane dubbachuuf haatu dhufe duba garte. Maaltu ja'ame aayanni kun dhufe? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara hattaa ta'lamuu maa taquluun. Yaa warra dhugaan Rabbitti amantan, isinii farshoo dhugee sakhraanii jiru salaatatti hin dhihaatinaa hanga waan jettan beeytanii. Ammallee still haraamiin ifan baane laal. Ammallee still Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa dhaabbadhaa ajaja hin dabarsine. Aayanni lammeessaa dhufe. Umar ibn al-Khattaab Rabbii isaa kadhate. Yaa Rabbi, waan kana sirrumatti adda nuu baasi. Boodarra duba gartee aayanni dhufte. Yaa ayyuhal ladhiina aamanu, suuraa Maa'idaa keessatti, innamal khamru wal meeysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shayxaani fajtanibuuhu. Irraa fagaadhaa, dalagaa shayxaanaatirraahi ittiin dhihaatina je'eeti farshoo fi qumaara taphachuunii fi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayata dhibbaa dhibbatti ifa adda namaa baastu gabbuuse Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duba. Gabaabsee lafa kaaye. Garuu osoo namni tokko beekumsa itti hin qabne, sababa sahaabaan farshoo dhugee haadha isaatii wajji rafe farshoon haraam taate, xiqqashollee duba gartee waan bakka hin qabne, waan duba gartee isaa didda waan akkasii. Qoy, waan takka kaatee dubbachuu dura wanni amantii tuni bakka irraa fuutee qabdi duba gartee. An waan takka kekkooman lafaa keessi himuu hin danda'u if biraa fuudhee, dirqama kitaabaan irraa fuudhe sanii fi bakkaan irraa fuudhe san beekuun qaba.